Erga kitaabni wanta tolfamaatti sagadinaa jedhe nuti maaliif itti saganna? Kanaan booda fayyinni kiyya laa ilaaha illallah qofa. Rabbi tokkicha malee gabbaramaan hin jiru. Kan dachee fi samii uume, kan yeroo isaa eegee dukkanaa'u, kan yeroo isaa eegee ifu, kan utubaa malee dhaabbate. Maal jedha seetan Matsaaf Quddusii irratti? Fakkii dhiiras ta'ee akka fakkii dubartiitti, akka qurxummis ta'e akka bineensatti kaastanii itti sagadinaa jedhu. Nuti kiristaanonni erga kitaabni wanta harkaan hojjetametti sagadinaa jedha jechaa fidanii siilotatti siilota ilmi namaa dhaloonni ammaa harkaan kaasee gabaatti gurguru maatti nu sagadsiisu qeesonni. Kanaaf ani kanaan booda du'aa inaa godha obboleewwan koo gaafa jimaata sagantaan kiyya.